Akkamitti irraanfattan? Dhugumatti Oromooti yamma isin Oromumaa? Oromumaa? Maa akkana waa irraanfattan? Maa akkana waa irraanfattan? Maa akkana irraanfattan? Ammallee bar Hacaaluu ajjeesanii, Hacaaluu ajjeesanii, isin irraanfachiisanii, gubbarra dhiichisanii, tikeeta isin gurguratanii, gabii isin galchitan tana waan godhuu deeman Allahu alam. Ammas jabaa keessan ajjeesuu deeman. Uummanni guyyuma lama bat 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 jaa'umaan fiduuti isin baranii jiran. Waa irraanfachuu keessan, waa dagachuu keessan. Osoo haadhaa fi abbaa keessan bakka takka takka irra chanii daftanii waa irraanfattan isin. Akka faayidaa hin qabne Amaarri isin hubatee jira. Silaa nama taatanii, dhiira taatanii, guyyaa Hacaaluun du'e booda Oromoon takkaa dhumtee dhabamtii, takkaa ni bilisoomti. Wooma lama. Guyyaa Hacaaluu Hundeessaa du'e booda Oromoon takkaa boolla takka dhumtee seriin teenya lafarraa dhabamuu qabdi, takkaa bilisoomuu qabna ture silaa. Guyyaa Hacaaluun du'e booda. Hacaaluu irraanfattanii, Hacaaluu Hundeessaa irraanfattanii, nyaattanii dhuydanii alaa keefii keessanitti jiraachuu jirtan. Arrammoo deebitanii nama Hacaaluu ajjeeseef koonsartii isaa dhaquudhaaf tikeenni isin wal gahuu dide Dubaay kana keessatti. Maal isin hin jenne mee malu silaa? Nuti ani osoo hin taane isiniif hin jaame. Warri tikeeta murate isiniif hin waa ja'a. Ani waan takka isin hin jiru. Isinummaan meef hin muraa? Isinummaan waan maqaa keessan isinummaan fi mura maali? Isin dulluudha moo nama isin? Isin maali? Isin maali? Mee osoo hin jenne isin maali dura ifin muraa isin? Nama Hacaaluu Hundeessaa nurraa ajjeese. Arra akkamitti irraanfattanii tikeeta muratteen ilmaa Oromoo tokko akkamitti qarshii takka itti baasuu miti bilaashitti ulaa yoo sirraa banan ol seente akkamitti Teedii Afroo laalta? Akkamiin laalta? Hacaaluun durii miti arra du'e. Hacaaluun durii miti arra du'e. Hacaaluun arra du'e. Dur osoo hin ta'in arra du'e Hacaaluun. Dhageessanii maa Hacaaluun arra du'e. Eega akka kun akkana ka ta'u ta'e, eega akka kun akka ka ta'u ta'e, ammallee Amaarri tokkuma tokkoon isinirraa gatee jajjabaa keessan isin jalaa fixaati Muniiraa kazzaabaa faradduu naan ja'a. Ammallee tokkuma takkaan isin keessaa fixuu ta'a laallatee Amaarriiti Muniiraa kazzaabaa wallaaltuu naan ja'a. Wallaaltuu naa guddaa uggaasan. Ummata waan beekne, ummata loon sifaa loonii, ummata sifaa jaldeessaa, ummata sifaa loonii, ummata dilluu, ummata humaan beekne, ummata hangoolii hin qabne, ummata hangoolii hin qabne. Amaarri lubbuuf nu arrabsa. Amaarri lubbuuf nu arrabsa. Waan nuti taane nu laalanii, mizaana irra nu kaayanii, nu raasanii, nu baasanii, akka nuti humaan beekne udurruqa taane nu laalaniiti Amaarri lubbuuf nu. Amaara kami koonsartii guddoo san dhaqee maallaqa kafalee seenee kamtu jira Dubaay keessa Amaarri danuu san? Kami Amaarri danuu san? Oromoodha achi jirtu. Oromoodha. Bakka hundattuu Oromootu irra baay'ata. Ni beekna biyya hunda keessattuu. Amaarri yoom as akkas Dubaay guuteeti koonsartii kennee ol ga'uu dida. Oromoo bitachuu jira. Hangullaan qabdanii. Xiqqisho malee. Isinumatti illee dhaga'amu. Lakki isinumatti hin dhaga'amu waan natti himame. An kan na dhibu uummata ka qofa. Maaltu na dhibe beektaa? Hacaaluu Hundeessaa hariin an akkanatti Harargee tun akkana garaan kiyya. Wallaahi haadha abbaa kiyya awwaaleetiin, obboleeyyan kiyya sagal awwaalee, kophaa kiyya jiruu tanarra jiraachuu jira. Addunyaa tanarra nyaadhee dhugu jira. Irraa hafee. Rabbi ramataa haa godhuuf yeroo hin salaatu jedhee waan takka Rabbii guurrate. Hacaaluu Hundeessaa laakiin taraan garagalurraa, hirriba irraa dammaqurraa takkaa irraanfadheen beeku. Takkaa irraanfadheen beeku. Feetuna amanii, feetuna namanii. Takkaa irraanfadheen beeku Hacaaluu Hundeessaa garuu ani. Maaltu akkan irraanfannee na godhe? Du'aa miti. Du'aa miti. Du'a namuu du'a. Du'aa miti. Hacaaluu Hundeessaa qaxara san maal? Teenya duratti ajjeesanii, dhiiga isaa dhokoysanii, irra ejjetanii "Mittaa maxaallaachuu gaalla" nuun ja'anii, "Mittaa maxaallaachuu gaallochi, ganaas isin ajjeessinaa" nuun ja'anii, akkasuma nuu godhanii, waan nuti takka waan nu dhabnee tattaa'u jira, afaan qabannee tattaa'u jira. Guddaa keenya osoo nuti maal goona, cal jennee ammala wallaalee taa'u jira. Arra ammoo Dubaay bakka Oromoon akkasitti akka biyya jirtu san keessatti Teedii akkana marsanii ni oofanii, tikeeta numa gurguratanii, nutummaan galii galchinee fi galuma teenya tanaan deebi'anii nama ajjeesuu deeman. Allahu alam. Allahu alam. Saree naan ja'a. Saree naan ja'a. Yoo ammaas Oromoon ajjeesiin Amaarri Muniiraa saree naan ja'a. Guyyaa 2 iyyitanii bultan. Ni bartanii miti dhiira dhalaa wajjin iyyuu. Dhiira dhalaa wajjin iyyuu ni bartanii miti. Harka matarra kaa'attanii wuu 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 wuu. Waan akka dhiira iyyituu na aarsitu hin jirtu. Waan akka dhiira iyyituu, dhiirti ni iyyituu bara. Dhiirti xiqqii baafatti malee. Dhiirti gad iyyiti malee ol ni iyyitu bara dhiirti. Dhiirti xiqqii baafatti bara. Boo anta dhalaatu hin iyyuu bara, namni yoo na ciniine iyyuu baran. Namni akka na ciniine ah hin jiru wallaahi. Dhalaan akka kiyya akka na ciniinte na buqqiftee ah hin jiru, ah hin jiru. Ahii tiyya san maa dhageenii hin jaa. Ahii tiyya san akkamitti diinni ahii tiyya san dhagee natti hin kofne, natti hin daate, akkaan itti ilaale sagartee jee akkamitti naan jaan jaa, ah hin jiru baran. Isin akkamitti iyyitan? Iyyuu mitii bar bakka tokko. Namni Hacaaluu tokkicha dhiiga baafachuu dadhabee amata 5, kunoo amata 4. Amata 3 moo 4 immoo? Natti himaa warri beektan. Ilaa hanga ammaan tanaa Hacaaluu dhiiga isaa tokkicha baafachuu dadhabdanii, Oromoon 70,000,000 mucaa tokkicha nu keessaa ka'ee saba isaa kanatti bahaadiyyatti kaabaa kibbatti ija takkaan nu laalu. Kayoo cinaassan irraa namni keenya qulus jee fiigee cinaassan hin bahu. Kayoo mi'eessoo irraa waa ta'e fiigee mi'eessoo hin bahu. Kayoo Arsii waa ta'an fiigee Arsii hin bahu. Kayoo Baaleen bahu fiigee Baaleen bahu. Kayoo artistoonni beelee artistoota biraan bahu. Dhageessanii maa? Tabaqaa qiyyaa mummuru jira. Ni dhaga'ama. Dhaga'amu jira. Dhagaya. Ijoolleen Dubaay, Rabbii keessan sodaadhaa. Waan itti aman sodaadhaa. Itti amantan sodaadhaa. Obboleeyyan, dhiigni Hacaaluu isin haa qabu. Dhiigni Hacaaluu hundee isaa isin haa qabu. Yoo ka tikeeta murattanii gurbaa saniif dhaytan taate, akka nama du'aa Hacaaluu san keessaa harka qabutti isin laalan. Dhugumatti du'aa Hacaaluu akkatti gammaddanitti isin laalan. Tikeeta san yoo bitattan fidaa keessan haa boo, eegga bitattan ciraa. Warri bitattan ciraa. Maal jechuu? Dubaay dhaqeetu nagayaan galuu isaatu nuti akkamittuu nagayaan galaa, ani hin seene akkanaan, hin seene akkanaan. Ani tikeetuma Oromootu tikeeta Teedii Afroo bitataa moo, wallaahi wabillaahi Teediin achiin galu Oromoonni jeeftitti hin jiraan. Inuu bitattanii nagayaan seentanii. Seentanii. Inuu tikeeta maallaqaan bittanii Teedii eegdanii laaltanii isin. Tap tap godhame, tap tap godha, xiqqoo tap tap godha, qubaan akkana tap tap godha. Akkana qubaan tuttuqaa, waan kana qubaan naa tuttuqaa, Rabbii ijaa qubaan tuttuqaa, na qaqqabu jira. Tap tap godha. Tap tap naa godha. Tap tap godha qubaan. Qubaan tuttuqaa akkanatti namu na qaqqabu jira, na qaqqabu jira. Copy linkii godha, copy linkiis godha. Copy linkis godhaa. Ijoolleen Oromoodha. Warreen Dubaay keessa jirtan, ergaan xiqqeetu isin haa geessu. Obboleeyyiin kiyya ilmaan Oromoodha. Ka dhugatti dhiigaan Oromoo taatan, Rabbii isin uume sodaadhaa. Warri Iyyasuusitti amantan Iyyasuusitti, Rabbi Iyyasuus keessan san sodaadhaa. Waan itti amantan sodaadhaa. Namni Amaarri dheengadda Hacaaluu Hundeessaa nurraa ajjeesee, garaa keenya nu madeesse, hirriiba dhabnee madaa nurraan qoore. Madaa qabna nuti, madaa nurraan qoorree qabna. Hacaaluu Hundeessaa Rabbiin nurraan fudhanne. Amaaraan nurraa ajjeese. Hacaaluu Hundeessaa Rabbiin nurraan fudhanne. Gaheetii miti ka du'e, qadaa miti, qaddara nurraa du'e. Si galtee ma? Hacaaluu Hundeessaa namaan nurraa nyaate. Amaaraan nurraa nyaate. Amaaraan nurraa ajjeese. Arra.